tammanaas tolfattu jaarsaas numa eeydii gizee feetees waluma loltiini yeroo takka takkaas arrii itti baasti yeroo takka takkaas numa jirti. Maaliif jennaan aadaa qabna amala qabna hin aarruun jennu walqixxummaa jaarsaa hojiis ni barbaanna jaarsaas hoggoggaa mana ariina hoggoggaas ni deebisna akka feene hojii jiraan. Kuni dubartii teenya keessa tan jirtu jechuudha. Leetoo dumbulootii fi dumbuloo leetooti. Irra guddaan dubartii zamana ammaa keessatti bultii isiitirra bultii hiriyaa jabeessuu. Mana isiitirra mana namaa haruu. Nyaata mana ifii qulqulleessuu dhiisurra mana namaatiif sii galtee miti maal narraa eegan arra yooniin lukkuu akkam godhe. Yooniifin sii galtee waan akkam godhe narraa kana jetti jechuudhaan yaadda'u. Kanaafuu gabaabdutti nuti wanni qabnu leetoo dumbulootii fi dumbuloo leetooti. Dubartii teenya tan zamana ammaa ni beektan. Hiriyaa qabda gaafadhu. If beeyta if hubadhu. Saniifuu gabaabdutti rabbi alhamdulillah fi qalbii walalaa isin haa godhuun jiruu teessaniif. Sanitti aansuudhaan dubartii afur dubbanne afuriitu hafa. Afuran tuni tan addaati. Isaan keessaa takka Shiita Minilik jedhamti. Takka hoo Tuttuulam jedhamti. Taan astaghfirullahdha. Taan a'uudhu billaadha. Tuni dubartii irraa maganfatan tahullee nama dhibdii ilaala. Shiita Minilik tanarraa hin haa ta'u. Waan Shiita Minilik tana hedduun ilma namaa kuni maali jedhanii yaaddahuu malan. Shiita Minilik eenyu barinarraa siifin himaa hangaan aadaa fi hawaasa keenya manguddoo biyyaatirraa fuudhetti. Shiiti Minilik yoo arraan tana huccuu bitii jetti. Mee dubra Shiita Minilik irraa isin hima. Huccuu bitii jetti. Kophee biti, dahaba biti, fooxaa biti, waan hunda biti. Akka fakkeenyatti Shiita Minilik irraa nama tokko fakkeenya isinii godha. Biyyaan jiraachuu ture gurbaan biyya alaatii dhufee fuudhuu hawwe. Kana warri fuusisan yeroo fuusisan mana isaa kana ol seenee mana jireenya isaa ol seenee maal jetteen? Dahaba akkanaa yoo naan binne ani aruuza si waliin hin seenuu jetteen. Hayyee rakkoon qabu. Eenyu? Hiriyaa gorse. Hiriyaatu gorse isii tana. Amma ni bite dahaba wayita bituu ammaan tanaa maal jaaniin aruuza osoon si waliin hin seenne haga sii galtee miti dahaba akkanaa dizaayina haaree habbehe naa bittutti si waliin hin galuu jetteen. Oo akkasii gaarii goote hayyee jee biteef guyyaa kaan dahaba lameen fuudhee guyyaa aruuzaa mana seenee mana hirriibaa siree gubbaa yookaan bakka hirriibaaf tolfatan san afee dahaba kana ansoolaa irra kaayee gabbu'ee firaasha irra rafeefiif. Amma isiin dhiqattee gaa aruuzatti bashannanaa oolanii as deebi'an gizee ol seentu siree gubbaa ol baatee ol bantu dahabni afamee jira maaliin ansoolaan irra jira uffatni maali dubbiin tun na dhibdee jetti. Hay abbaa mana kiyyaa kottu ol bahii gaa jennaan duraanuu ana nan barbaanne dahaba barbaadde dahabaa wajjira fi dahabni fadhii teessi haa baasuu jeen. Amma gaa galgala guutuu miti uummataa dhukkubaa booyaa cinqachaa rakkachaa bulte. Ganama ka'ee hiriyoottan itti dhufanii namuu itti dhufanii duba akkamiin tahaa jetteen. Humaa hin tahinii tana naasirraa tolchaa jeen. Na hiiktaa aasin hiiku. Maali duba akkamittiin jiraadha? Ati humaa eega dahaba jaalatte dahabni si haa fuudhu dahabaa waliin jiraadhu ani jaalalaan moohan beeka ture. Haa ta'u garuu yoon dhabees rakkadhu beela'ullee si waliin dabarsa je'ee yaaduun ture. Haa ta'u ati waan si galtee miti eeruun ani hin beekne si galtee mina neeyxe saniif waan hin godhu danda'u hin jiru. Okay hayyee duba maaltu maal tahaa jennaan itti dhiisi jettee. Itti dhiisi je'eenii ka'ee amma iddoo keessummaan itti dhufanni dhaqee mana taa'ee gaa amma osuma taa'aniitii hiriyoottan isiitii wajjin taa'uu jalqabde. Hiriyoottan ammaan tana dahaba sii bitee akkami eda aruuza seentanii maal gaafiileen adda addaa tuni haati. Wayita gaafiin tuni haatu intalti tuni itti dhagahame eda abbaa mana isii guyyaa isii kan duraa kan jireenya isii keessatti hin irraanfanne. Kan abbaa mana isii kana shuruuf keeffachaa bultu kan jiruu isii keessatti jireenyi isii sammuun isii hundinuu haara itti baafattu guyyaa duraa san dhabde. Isaan kuni garuu san hin beekne. Akkamiin bulti dahaba san sii bite jechuudhaan isii tana gaggaafatan. Amma wayita xiqqoo turan
yaa hiriyoottan kiyyaa jetteen. Ani jireenyaan qaba. Ani waan itti jiraadhu bakkaan itti jiraadhu haalaan itti jiraadhu qaba. Narraa hafa. Bultii tiyya hin diigina jireenya kiyyaas hin diigina yoo barbaaddan dahaba kanallee furadhaa deemaa jetteen. Ni rifatan maali dahabni isiin furadhaa nuun jettu maali maaltu maal ta'e. Ni rifatan uummanni ka'anii ga'ammaan tana dubbiin tuni wayita akkasitti nama dhibdu yaa rabbii kiyya ja'anii ijoollee tana firraa ariite jaarsa dawwalte na dhageessaa jettee. Bakka jirtu ka'eetii kootu yoo na jaalatte nama jireenya kiyya booreesse sanillee firraa fageesse si qofaan jaaladha yookaan bakka jirtutti hin dhufa jettee. Amma booda naafi ati malee kubbaan tokkoo fi tokko wal moohuu malee haftee jirti jaaniin. Okay, jaarsi kee dhaqe maal? Huno viidiyoo isiin rikardi godhaa turte viidiyoo keessee wayita dubartii saniin akkas jettu wayita isaan kana ariitu waraabaa turte. Dura dhiifama miisee jettee ergite miisee jalaale ni rifate. Ka'aa deema ani bultii tiyya hin diiginaa isinii akkana naan jee yoo osoon isin jala hin deemne akkana hin ta'u jechuusan arge. Itti dawwaltee ni dhuftamoon dhuftu dhufeegaa akkasitti aruuza seenanii jechuudha. Saniifuu bultii teetiif nama harka kaa'ee muriitiif irraa dhoorgi mirga qabda. Kun jireenya keeti. Hireentee takkitti dana. Duuba shiita mililiktuun sii galtee miti. Amma wayita sii galtee miti. Dhiirri tokko shiita mililigizee alatti arkee bareeddu diddibattu kukkullattu shiita arra uffattee baruun uffattu. Aruuza kanaan shiita kana dheetee shiita kaan aruuza kaaniin hin dheetu. Hai abbaan bar jaartiin bahar akka fakkeenyaatti jaartiin bahar shiita bar akkanaa bitatte akkana jechuun haasoyti. Maaliif? Kee abbaan mana keetii boru maal taanaa iftaan hoo akkami jireenyi keenyaa hin yaaddu tuni shiita mililigi. San booda dhiirti hundinuu jala galuu feeti. Afoota akkanaa moojaanii wayita garuu mana isii ol seente sii galtee miti inuma huccuun shiitni kaleedhaa bitame takka diriiqni kalee bitame arra hin dhiqamu. Haareewuma barbaaddi. Tuni shiita mililik jaamti rabbiin sii galtee miti isin hin godhiniin jaa jechuudha. Tuttuulamittiin achi deddeebi'a. Maali tuttuulam jechuu dandeessan? Afaan Oromoo hedduu isin dhiba. Haa ta'u garuu afaan Oromoo afaan saba kiyyaa afaan itti laladhe afaan kiyya saniif hin dubbadha. Yoo isinii galte tuttuulamittiin achi deebi'a. Tuttuulam eenyu? Wayita abbaan manaa alaa dhufe assalaamu alaykum ganti cal manni guutuun. Maal? Mana keessa bikka oovonaa takka ala waadaa takka bikka takka teessee muydi. Akkana jetti muydi. Inni ol seenee assalaamu alaykum jaa hin jiru. Rifeensi isii asiin gadhiisa. Huccuun isii ciccirama. If hin eeytu. Nyaata hin gootu. Si galte? Wannummaan mana keessaa sireen eda irra bulan takka bikki mana hirriibaa hin tolfamne. Manni kuni qushaasha. Abbaan manaa kun alaa dhufa tuttuulamtana numa laala. Haay nyaata yoo gaafate ka'iitii sii galtee mi paastaa baranaa kana ni beektanii mi ibidda bishaanuman nannaqiiti kan ammaan kaan keessaa nyaadhu jaasan san nyaadhu jettiin paastaa bareedaa godhu diddaa. Kuni haqiiqatan waan manguddoon jechuu jirtu waan yeroo ammaati. Akka naannoo biyya jirrutti hoo siiriyoo faa ka'iitii aannaniidhaan afaan kaayedhu jettiin. Mee akkami abbaan mana keetii khallafee fidu isinillee wajji daleeda wal qixallee kompiteeshina gootanii fiidan biyya guddatte keessatti abbaa mana keetii kan khafana keetee rabbiinillee khafana keessanii khafana kee kan ta'e kana siiriyoo nyaadhu jettaan arra kee paastaa san sii galtee ka bishaaniin naqan maan kaan fuudhi lilliqimsi jettaan. Tunillee tuttuulam ja'amti. Haa ta'uutii lamaan nu hafe lameen a'uuzu billaahi fi astaghfirullah. A'uuzu billah irraa hin jalqaba. A'uuzu billaan tuni gabaabdutti ni sokkiti. Mana isaanii deemti. Warra isaanii bira dheeyxee hijiba xiqqeetti gooti gaamma hijiba orijinaala himti. Hijibni walii lama hijiba ittiin bultii tolchanii fi hijiba sii galtee miti gandaan dhiqani. Hijiba xiqqooti amma barshanyii akkana naan jee maal naan jee akkana naan jee akkas naan jee akkana jee ni qabdan tanan hijibnu ja'an jettaniis warri jee
warri hin jee rabbii isin haatiisu jatte tuni amma intalli wayita jettu amma abbaan mana dhufa gurbaan gaa jaartii galfachumaaf jala deema gizee dhaqe salaam aleikum gizee jee abbaan abbaa isiitii beek haatiin isichi keessa teesseeti dhufe gaa nu arrabsee akka fedhe nuun je'e mee laala bultii isii tana namni kuni a'uuzu billaan tuni sii galtee miti astaghfirullaan tuni rakkina isiin uumturra wayita kana hay ati nuti shanyii akkanaa nuun jettee jaan abbaan intala gurbaan amma astaghfirullah yoomin jee jaa amma hin beekuu baritti waan hin jirre ammas as deebi'a dubbiin isa dhibdee ka'ee kutee manguddoo erga manguddoo gizee erge gurbaan kun nama nagee beekan nama jireenya isaa sii galtee fooyyeeffatee jiraatu beekan amma gaa gurbaa kanaa wajjinis dubbiin namuma dhidhibdii gizee manguddoon dhufte bara akkana nuun je'ee bara akkana nuun jee jaanii himatan astaghfirullah boo gurbaa waan akkanaa hin qabu mucaa waan akkanaa hin je'u waan je'utti achi dabranii jechuudha saniifuu gabaabdutti warreen dhiixanii mana keessan ol seentanii qawwee rasaasa afaan keessanii dhiistan qawween san rasaasni san abbaa mana keetii kana sirraa ari'uu jira jechuudha saniifuu warreen sii galtee miti astaghfirullah taates rabbi rahmata si haa godhun jaa warreen a'uudhu billaadha a'uudhu billaan tuni intala dubartii bultii qabdu kan gizee kuullattullee kuulli isii takka as gubbaan as dibattu takka as dibattu akkana akka nama sujuuda qabu dibattu tan sii galtee tana jechuun maali abbaa mana isiitiif hin bareenne sii galtee ala bareeda ala bareeda namni kuni nama akkan nama dhibu gizeeniif karaa deemtu ifin laatu daawwitiin illee ifin laatu daawwitiin isii abbaa mana isitti hin beektu namni gizee karaa dabru naannawa baadiyyaatti namni gizee karaa dabru ijoolleelleen gizee bira dabartu a'uudhu billaa uma jetti sheekootiin gizee bira dabartu maalituni a'uudhu billaa min ashaytaan rajiim uma jetti ollaa fi firri haalii fi soddaan illee gizee dhufu mana ol seenu akka malee arka a'uudhu billaa maali namni akkana tana jaan jechuudha tanaafuu namni kun isii galtee abbaa mana isii faxarri inuma hin jiru maaliif jennaan abbaan mana isii maal aduu karkarfatti gabbaatee aduu keessatti mee arra qabbana tokko jiraati maarree naannawa baadiyyaa kanatti waan akkanaa jira saniifuu namni kun isii galtee miti horan calaffeessa jedhaniin yookaan bineensa tokko jira akka cuquliisaa kan sii galtee aduu tana hedduu sii galtee karkarfachuu jaalatu akka bineensa sanitti aduu tana keessa teessi saniifuu hundi ilma namaa bultiilee ta'e jireenya kee dubartii tanarraa magan jettee jiraachuu qabda. Walumaa galatti arra dubartii 3 fi 8 irraa hin dubbadhe tan sadeenii namuutu beeka miila madeessoo ija madeessoo fi miila madeessoo rabbi isin haa godhu dubartii 8 irraa hin dubbadhe alhamdulillah qalbii walalaa rabbi isin haa godhu lootoo dumbulootii fi dumbuloo lootoo dubartii teenya hunda tuni shakkii hin qabu ta'eefii wajji jiraannus ta namni biraa wajji jiraatus lootoo dumbulootii fi dumbuloo lootooti jijjiirama fidaa warreen sii galtee shiita mililiktu tuulamii fi akkasumatti a'uudhu billahi astaghfirullah taatan rabbi isin haa tiisu isinillee hin godhiniin hawwa gabaabdutti yeroon amma jirru yeroo sii galtee miti jireenya keenyaaf bakka itti qubannu haala itti jiraannu beeknu gabaabdutti waan hin dubbachuu barbaadee jira dhumarratti dhaamsa kiyya kan hawaasa ummata saba kiyyaa warra na dhageessan maraaf makmaaksi oromoo maal ja'a bakka fiiganii dhaqan suutaas ni dhaqanii ja'an oromoon balloon bakka yookaan iddoo fiigaa dheeyxees suutaas ni dheeyxaa jetti duuba yeroo ammaan tanaa keessatti haalli biyyattiin itti jirtu sabni oromoo itti jiru suuta deemullee fiigullee ni dheeynaa hin wallaalinaa waan joon isinitti himuu fedhe dubbii qolala keessattiin isinitti kanna yoo beeytan isiniif galti yoo isiniif hin galle suuta rabbi isiniif haalaaffisuun jaa ammallee maal jetti sabni kiyya makmaaksi kiyya waraabeesi habaddaa irra si galtee miti
hagammoojjii irra habaddaa irra hamaadhaa jaan. Ammallee deebi'anii waraabessa haboodaatiitu irra hamaadhaa jaan. Maal jechuun haleessa waan dabarsine ni beektan, waan arraasitti jirru borullee itti tahuu teenyu ni beektan. Tanallee hubachuu qabdan, beekuu qabdan yoo isinii galte. Kan sadaffaa quufan malee hin utaalanii, utaalan malee hin caccabanii jetti. Kana jechuun maal? Namni jiruu isaa keessatti saba isaatiif laffa'u sii galtee miti. Akka ummata quufee utaalee caccabu jiruu kana tahuu hin qabu. If eeggannoo godhuu qabnaa jechuudha. Muka lafa jiru qottoo itti heddummaataa jetti ammaas Oromoon. Kana jechuun maali? Namni uumamaan bakka jirtutti dubartii gaarii taate alhamdulillah, dubartii gaarii taate nama sii galtee miti qalbii walalaa ati barbaachistuudha, namuu si barbaada. Saniifuu akkas tahaa jeetiin abdii kiyya isiniif dhaammada. Akka barnoota irraa fudhattan abdiin qaba. Saniifuu dubbiin an isinitti hime tan sii galtee gurra kanaan neexanii gurra kanaan gadhiistanii miti. Tan asiin neexanii qalbirra buufattani. Tan sii galtee jireenya keessan itti tolfattani. Wanni cinqannee rakkannee dubbannuuf akka obboleetiin tiyya, akka haati mana kiyyaa, akka sii galtee miti hiriyoottan kiyya jireenya gaarii jiraataniif. Saniifuu sabummaan, lammummaan, tokkummaan nuti qabnu akka amantittis akka hundatti dirqama nurra jiru bahuu qabnu. Dhukkubni bakka qaanfii nama qabe qaanfii fixate jetti Oromoon. Saniifuu hundi keessanuu gama kiyyaan wanni isinitti himu isin gorsuuf, isin barsiisuuf akka biratti hin fudhatina. Hundi keessanuu Rabbi isinii wajji haa jiraatu jecha ani dhaamsa bareedaa tokko kan dhumaa kan hin qabu waa'ee islaamummaati. Islaamummaan jiruu ta'e keessatti ati yoo kan taatu taate yeroo islaamummaan tuqamtu, yeroo maqaa islaamaa tuqamu, yeroo namni maqaa islaamaa qabu miidhamaa jiru yoo arkite irraa ittisuu qabdu. Haqa obboleessi tokko obboleessa irraa qabu. Yoonii fi ana sii galtee namni tokko na darbate obboleessa kiyya irraa dhaabbadhu jechuun sirra jirti. Saniifuu deeggarsiin guddaa wanniin amma yeroo ammatti isinirraa eegu ani akka nama takkatti warreen hangaan beeku isinitti himu jiru waa'ee biyya teenyaati. Waa'ee biyya teenyaati. Biyyi teenya karam deemaa jirti? Akkamitti deemaa jirti? Maaliif deemaa jirti? Hubachuudha malee gosummaa yookaan gandummaa yookaan waan biraa yaaduu dhiisa. Keessaafuu namni maqaa odoonii fi sii galtee miti namni maqaa na dhiba jecha sanillee jechuun. Maqaan Muhammad ulfaata. Maqaa nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam. Maqaa sanillee bakkaan gahuudhaaf nama maqaa islaamaa qabu, nama maqaa Muhammad qabu sii galte maqaa hedduu itti bu'aa jira yoo isinii galte. Yoo isinii galte akkasi. Saniifuu hundi keessanuu gabaabdutti wanni beekuu qabdan, wanni tahuu qabdan irra deebi'eetiin sii hima. Nama maqaa sii galtee miti biyya teenyaaf nu fayyadu deeggaruu akka qabnuun qolola keessatti isinitti himaa jechuudha. Gabaabdutti waa'ee dhiiraa na gaafachuu jirtan barruunis waan takkaan nin arka. Osoon beekuu osoon arkuu akka naman arkinettiin bira dabru jira. Maaliif beeytani? Rabbiin kitaaba keessatti الرجال قوامون على النساء. ربين كتابة كيستي مال جي سورة نساء أبو سيمالي سورة رجالان جرتو سورة رجالان أركنيان سنيفو تنا أتشمتنا خايا وائد إيرا يو ربي لابسنين برباد يو خان هو إسا خانا سورة نساء أجرا دبرتين تولتو إني تولتين بيخا إني إسين كاچلان إني كاچلتين بيخا بشان سيغل تيمتي وان دنگلي توكو خانوما حفي الراول قبطن isin ol qabnee jirraati achumatti isinin jenne inshallah. Saniifuu hundi keessan waa'ee dhiiraa maan dubbanne dhiisa. Waan akkanaa kun nurraa hin bareedu, nurraa hin tolu. Gabaabdutti onnanne dubbanne waan hunda jennee jirra. Biyya teenyaas Rabbiin biyya nagayaanuu haa godhu. Rabbiin warra biyya keenya sii galtee hoogganuu fi hoogganuu jaalatullee sii galtee warreen biyyaaf fayyadu, warreen nus fayyadu, warreen sii galtee amantii teenyallee nu fayyadu, warreen sii galtee waan nuti barbaannu hunda nuu ta'u Rabbi haa godhu.
maaliif jennaan hedduun ilma namaa sii galtee yaaddoo fi cinqee keessa jirra. Rabbiin biyya teenya warra biyya keenyaaf yaadu dhugaa saniin nuuf ashaa baasu jenna. Akkasumatti illee sii galtee miti uummanni akka hunqati dhiu jirus ni arkitanii warreen kanaas rabbiin haa qaceelchu jenna. Hinaaffaan sii galtee miti huccuu namarratti cirsiisti. Saniifuu hundi keessanuu sammuun teessan hundinuu isin kanaa hubachuu qabdanii wayitaa nama keessan tuqan callisuun hin jirtu dubbadhaa. Nama keessaniif falmadhaa, nama keessaniif lallabaa, nama keessaniif iyyaa. Gabaabdutti naannawa Ameerikaa xumuru jira inshaallah. Obboleessa keenya abalu jechuun illee humaa hin qabu. Haa ta'u isinii galti. Ameerikarraa gama Suudii Arabiyaatii fi naannoo Awurooppaa hunda deema. Gaafa achi dhaqees namuutuu bira dhaabbadhaa jajjabeessaa. Biyyaaf akka nu dhaabbatu, biyyaaf akka gargaaru ulamaan teenya, sheekkootiin teenya, beekaan keenya, abbaan gadaa keenya akkasumatti illee sii galtee miti namoonni nuti qabnu hundinuu isa cinaa dhaabbachuu jiran nutis sheekkootii teenyaa wajjin bira dhaabbanna, beekaa keenya wajjin bira dhaabbanna, abbaa gadaa keenya wajjin bira dhaabbanna. Namuutu dhaabbannee isa kana jabeessinee biyya teenya biyya bilisummaa biyyaan namuutu itti gammadu rabbi nu haa godhu. Rabbi fayyaa umrii barakaa isinii haa kennu inshaallah. Guyyaa takka guyyaan du'aa qofa isinii godhu dhufa. Guyyaan sii galtee anilleen kaniin hamtuun dalagin namallee hin tuqin namnillee nan tuqin kaniin guyyaa san ani itti gammadi karabbii kiyyarraa wahiin arkadha joo itti amanu sii galtee wanni uffadhe halaal wanni nyaadhe halaal wanni ani yaadilleen halaal tahe dhufeetiin guyyaa du'aa ijee inshaallah hunda keessaniifuu godha. Tokkoo keessanii yaada muraada keessa rabbii isinii haa guutu. Tan heerumiin rabbi bultii gaarii haa hiruufi tan fuutee tan heerumtee jirtu rabbi bultii isii bultii haawaa fi aadamsii haa godhu. Jaalalaa fi gammachuu ilma namaa kan kabajaa kan jireenya kee keessatti sii galtee miti ittiin gammaddu rabbi sii haa godhu. Wallaalaa sii galtee rabbi sittiin fidiin, hamaa sittiin fidiin, caccabaa sittiin fidiin, nama sii galtee siin taane rabbi sirraa haa qabu. Nama walii beeytu, kan waliif beeytu, kan walitti illee beeytu rabbi sitti haa fidu. Kan sii galtee gisee yeroo inni oli siin jiru hayaa jettuun rabbi sitti haa fidu. Kan atillee gadi jettuun hayaa waliin jettan rabbi sitti haa fidu. Saniifuu irra guddaan namaa hiree bultii keessatti yeroo hedduu namni kan dubbatu bultiin tunii akka hedduudha qabdii akkaataa hedduu keessa nama dabarsiti inshaallah. Hunda keessanuu rabbi niyyaa keessan isinii haa guutu. Fayyaa barakaa umrii jaalalaa isinii haa kennu. Gabaabdutti dhaamsi kiyya dhaamsaan jee gulama sadaffaa dhaamsi kiyya waa'ee TV Islaamaati. TV Islaamaa frequensiin isaa 12,687 irratti argattan horizontaal gubbatti warreen biyya jiruuf dhaamsa kana dhaamaa namootu akkasii galtee TV Islaamaa follow godhu. TV'n Islaamaa kan dhaabbateef hawaasa Islaamaa kana bakka takka geessuuf ulamaa teenya tan biyya keessa jirtu tan dhokotte tan sii galtee rakkoo keessa jirtuu fi tan sii galtee hin mul'atin mul'isuuf akkasumatti illee sii galtee miti shabaaba lafaa ol ka'u abbaa mana keetii kan ta'u deemu kana diina irratti akka guddatu akka TV kana keessa sii mul'atu akka sii galtee amantii tanaan ilmoo mana amantii guutuu sii ta'u nama lafa'u jechuu TV'n Islaamaa. Saniifuu hundi keessanuu TV Islaamaa kana qaamaa qalbiidhaan Profaayila keessan irrallee goradhaa nama kanaas beeksisaa akka gaariitti addunyaa guutuutti diisharra bahee jira yookaan saatelaayitii irratti namni hundinuu kanattis dalaguu qabdanii hundi keessanuu waa'ee TV Islaamaa hedduu dubbachuun illee na barbaachisa. Yeroo biraatiin goradhaa du'aa TV Islaamaa walittiin aansadha inshaallah. Isiniifin barreessaa inshaallah postiin godha namuutu sheer godhuu dandeessan waa'ee TV Islaamaa loogii isaa nambaraa fi akkasumatti illee waan takka peejii kiyya keessa harkachuu dandeessan kana sheer godha akka gaariitti akka addunyaa biyya teenya Oromiyaa guutuu osoo hin ta'in addunyaa laalu jira. Oromiyaan irraa fayyadamuu qabdi. Afaan keenya sheekotii garaagaraatii irraa dabarsa. Qura'aana namni barachuu feetan achirra barachuu dandeessan akkasumatti illee sagantaa dargaggoo jira, jiruu fi jireenyaa jira, sagantaa doktoraa jira, sagantaa hedduu jira achi gubbatti wanni argattan. Saniifuu hundi keessanuu as deebi'aatii diinaa keessan baradhaa. Waa'ee fatwaatillee yoo barbaaddan fatwaa ni beektan namoota kan maaree jaarsi kiyya akkas godhee abbaan kiyya akkas ta'e mucaan kiyya na jalaa badee amas soddon booda san hunda achi harkattan hoottaa isiniin jenna. Kuni peejii kiyya TV Islaamaatii miti. Saniifuu TV'n Islaamaa kophaatti if dandahee jira. Namoonni TV Islaamaa gubbaa daleenu akka peejii keenyaa osoo hin taane akka TV Islaamaatti hojjenna achi. Saniifuu TV Islaamaa kana bira dhaabbadhaa namuutu irra hirmaadhaan isiniin jaa gama kiyyaan asirratti hin xumura.
hanga wal arkinutti yeroo biraatti shahfa waliin jannutti galatoomaa warreen hordoftan sheer godhaa hundi keessanuu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.